Godina Arsii Lixaa aanaa Qoreetti waajjirri tajaajila poolisii hawaasaa ijaaramaa ture eebbifamee tajaajilaaf banaa ta'ee jira. Aymit Taqasaa dabalata qaba. Godina Arsii Lixaa aanaa Qoree ganda waajjii ibsaanatti manni tajaajila poolisii hawaasaa birrii miiliyoona 1 oliin ijaaramaa ture eebbifamee tajaajilaaf banaa ta'eera. Sirna eebbaa kanarratti kan argaman itti gaafatamaan kutaa ittisa akka qajeelcha poolisii godina Arsii Lixaa Kumaandar Muhammad Ottichaa manni tajaajila poolisii hawaasaa ijaarame fedhii hawaasni nageenyaaf qabu kan itti agarsiise ta'uu himuun miseensonni poolisiis tajaajila haqa qabeessaa fi qulqulluu ta'e hawaasa biraan gahuu qabu jedhan. Nageenya mirkaneessuu keessan yeroo amma kana aanaan Qoree waan nageenyi isaa mirkanaa'eef mana ofiitii miti koottaadhaan dhiyootti na tajaajila. Fagootti deemuun barbaadu poolisiin na dhiyeennatti na tajaajilee karaa dheeraa deemuurra ufitti na dhiyeessuu barbaada. Mana kiyyaa miti mana poolisii isinii ijaara jettanii hadha mana nu ijaartanii manni kun keessanii baasii keessanii ijaarame waan ta'eef mana keenya eegumsa gootanii fi miseensota tajaajila poolisii hawaasaatiif caasaawwan sadarkaan asitti galan kanallee deeggarsa barbaachisaa gootanii fi miseensi keenyallee kan tajaajila poolisii asitti ramadame akkaatuma hawwatiin keenya abbootiin keenya siinqee isaanii irraa baasanii mana ofii birrii mana ofii baasaniiti horii ho'aa gurguratanii mana kana ijaaran kana nus mana bareedaa kana ijaaran kana keessa teennee tajaajila bareedaa waan hawaasni nurraa barbaadamu gochuu qabnaa jechuudha. Bulchaan bulchiinsa aanaa Qoree obbo Kamaal Tolaa fi itti gaafatamaan kutaa tajaajila poolisii hawaasaa qajeelcha poolisii godina Arsii Lixaa Kumaandar Ittaanaa Yaasin Qashii manni tajaajila poolisii hawaasaa ijaarame hojii fakkeenyummaa gaarii qabu ta'uu himuun nageenyi waaraan akka jiraatuufis bu'uura akka ta'u dubbatan. Ganda kanattis dameema nageenya waaraa kabachiisuu eenyummaa uummataa cimsanii itti fufsiisuu kan ta'e tajaajila koomunitii hawaasaa akka ganda kanaatitti dursitanii ijaaruudhaan dursitanii eebbiftanii muuxannoo kana gandoota biraatittis akka babal'isan aanota biraatittis akka babal'isan. Hojiin nageenyaa akka lafa qabatu taasisuudhaaf mirkaneessummaan isaan ittiin mirkaneessan nageenya ittiin mirkaneessan waajjira kana ijaaranii dhaabbatanii ijaarsanii asiin gahanii eebbisuun isaanii waan tokkodha waan guddaadha. Gahee guddaa as keessatti qaban gahee leencaa as keessatti qaban borus akkasumatti itti fufnee nageenya ganda keenyaa nageenya aanaa keenyaa nageenya godina keenyaa hin mirkaneessine jechuudhaan hojii gaarii hojjetaa kan jiranii fi hundi isaaniitu bifuma kanaan miira dorgommii qabaatanii miira dorgommii keessa galaniiti kan hojjechaa jiran ta'uu isaati. Ajajaan waajjira poolisii aanaa Qoree Inspektar Hussein Hirphoo fi itti gaafatamaan kutaa ittisa akka aanichaa Inspektar Ittaanaa Abdul Karim Ibroom manni tajaajila poolisii hawaasaa ijaarame hojii nageenya mirkaneessuu cinatti hawaasni qaamolee nageenyaa waliin hariiroo cimaa akka uumuuf kan gargaaru waan ta'eef yakka ittisuu keessattis shoora olaanaa akka qabu himan. Annagaa barbaada abbaa gadaati waan ta'eef nageenyi narraa barbaachisettanii lafa hamma isaa bareedu kana kataa'umsi isaa bareedu kana hirmaannaa keessaniin humna keessaniin waajjira bareedaa poolisii jawaan jaalattaniif waajjira kana guyyaadhaa ijaarattanii eebbisiifachuu keessaniif sagantaa kana sintu qabatee eebbisiifate waan ta'eef kun ragaadha jechuudha. Kun ragaa nageenyaa jiraachuu isin nagaa jaalachuu nu hammachuun keessan kanaan agarsiise. Hariiroo hawaasaa fi poolisii keenyaa walitti fidee hojii achitti waajjira poolisii aanaa dhaquu caalaa hawaasni keenya asumatti ganduma isaatitti naannoo dhiyootitti hojii nageenyaatii fi wantoota isaan barbaachisu dhiyootti akka argataniif bu'aa guddaa kan buusu ta'uu isaati. Jiraattonnis manni tajaajila poolisii hawaasaa ijaarameef rakkoolee nageenyaa saffisaan furuu fi tajaajila mootummaa dhiyeenyaan argachuuf kan isaan tajaajilu ta'uu ibsanii rakkoolee kenna tajaajilaa keessatti mul'atan furmaata akka argataniifis amantaa qaban ibsaniiru. Qaamni nageenyaa hojii irratti yoo bobba'e dallaa nagaati dallaa nagaa keessa bulanii kanaaf hawwii guddaa waan qabnuuf qopheessine isin mul'ifne waan nu jalaa hafu takka irra nu gargaartanii bakka akka gawakka nu gootan jedhee isin yaachisaa. Waajjirri kun asin nu dhaabatu waa lama nu mirkaneessa. Tokkoffaa nageenya ganda keenyaa nu mirkaneessa. Lammaffaa qaama nageenyaa kan waliin beekne hawaasa keenyaan kanaan dura waliin beekan akka diinaatti wallaalu. Har'a ammoo nama komii itti himannu nama isaanitti sindhu asitti nu dhaabanii jechuudha. Kakaleessa namni biraa nu buru jaajessu hin beennu garana midhannu haadha baanee ofiillee dagalee dhaabannee rakkoo kana waan furannuuf isinillee nu bira dhaabadhaa warri godinaa nu jajjabeessaa jenna. Himatamaan yakka gowwoomsuu raawwate hidhaa fi birriin adabamuu poolisiin bulchiinsa magaalaa Sabbataa beeksise bal'ina oduu kanaaf Lissaanuu Mirreessaa.
Bulchiinsa magaalaa Sabbataa aanaa Caffeem iddoo addaa naannoo hoteelaa Hiinaa Giraand jedhamee beekamutti shakkamaan Fitsum Siwayyaa jedhamu miidhamaa dhuunfaa obbo Magarsaa Haayilee jedhamu haadha manaa isaa waliin wal dhabdee jiru ogeessa seeraa se'ee yommuu mariisisu anatu dhimma keessiif xumursiisa ani dhimma raawwachiisaa hawaasaati jedhee goomsuun yeroo adda addaa birrii irraa fudhachaa turu qondaaltonni ni dubbatu. Shakkamaan Fitsum Siwayyaati miidhamaa dhuunfaa Magarsaa Haayiluu jedhama jechuudha. Magarsaa Haayiluu kuni haadha manaa isaa wajjin walitti bu'anii dhimma hariiroo hawaasaatiin walimachuu eegalan. Gaafa walimachuu eegalanii namichi shakkamaan kuni ani ogeessa seeratii barreessaa seeratii mana murtiis bakka bu'ee siifan falmaa dhimma kee hundayyuu anatu sii xumura karaa mana murtii jechuudhaan qarshii 10,500 yeroo garaa garaatti deddeebi'ee miidhamaa dhuunfaa kanarraa fudhatee akka waan mana murtiitti himannaa ogeessi kun banee fakkeessuudhaan yookaan gowwoomsuudhaan ragaa sobaa qopheessee chaappaa mana murtii kutaa magaalaa Sabbataa fi aarmaa kutaa magaalaa Sabbataatti fayyadamee lakkoofsa galmee 46,950 mana murtii aanaa kutaa magaalaa Sabbataa jedhee miidhamaa dhuunfaa kanaaf urjinaanni lamira taa'a jechuudhaan koppiisaa gaafa miidhamaa Magarsaa Haayiluu kanaa kennu miidhamaan kun qabatee gaafa mana murtii dhaqeetu sii kennee jedhanii gaafa manni murtii gaafatu maqaa shakkamaa kanaa caqasee jechuudha. Gaafa inni eeru manni murtii immoo eeruu nu akka nuti qorannuuf eeruu nu dhiyeessan. Achirraa kaafnee qorataaf abbaa alangaa garee dhaabuudhaan dhimmicha kana sanada shakkamaa kan akka argannuuf haga danda'ame namoonni illee akka irraa barachuu qaban galmeen abbaan alangaa keewwata bara 1996 bahe yakka gowwoomsuudhaan himannaa irratti banee manni murtichaas dhimmicha bitaa fi mirgaan erga ilaaleen booda dhaddacha tibbana ooleen hidhaa waggaa tokkoo fi ji'a 8 akkasumas birrii 1,000 akka adabamu itti murteesse. Manni murtiis bu'uura seera akka keewwata 88 lamarratti hundaa'uudhaan himatamaa kana kan barsiisuun namoota biroolee barsiisuu kan danda'u. Gulantaa 11ffaa jalatti adabbii hidhaa salphaa waggaa tokkoo fi ji'a 8 fi adabbii maallaqaa 1,000 tokkootiin akka adabamu itti murtaa'eera. Shakkamaanis gocha yakkaa raawwatetti gaabbiitti dhaga'ame akkanatti himam. Himanni natti baname yaa'u gaabbii na gaabbisiiseera. Gaabbiin gaabbe sunis immoo gaafa manni murtiis dhaddacha irratti gaafa dubbatanis gaafa murtii kana murteessuufis dubbatan keessi koo baay'ee natti dhaga'amaa ture. Tasgabba'anii konkolaachisuun balaa tiraafikaa hir'isuun mancaatii lubbuu fi qabeenyaa hambisuu keessatti qooda guddaa qaba jedhame. Qajeelcha olaanaa poolisii bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Furiitti hubannoo nageenya tiraafikaa hawaasaaf kennameera. Ahmed Garaddaa dabalata qaba. Bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Furiitti qaamoleen nageenyaa poolisoonni tiraafikaa fi qooda fudhattoonni akkaataa balaa tiraafikaa xiqqeessuun danda'amu irratti barumsa hubannoo cimsuu kennan. Imaltoonni yeroo daandii fagoo imalan akkaataa naamusa konkolaachisummaa fi imala daandii fagoo yeroo imalan irratti maal akka gochuu qaban adda baafachuu irratti kan xiyyeeffate. Duula hubannoo uumuu kanarratti kan argaman itti gaafatamaan qajeelcha olaanaa nageenya tiraafikaa poolisii Oromiyaa Komaandar Balaachoo Tiikii hojiilee qorannaa raawwii baatii 9 darbanii poolisiin Oromiyaa qorataa ture adda baasuun akkaataa balaa tiraafikaa hir'isuun danda'amu irratti hanqinaalee jiran sirreessaa deemuun murteessaadha jedhan. Imaltoonni keenya nagaan akka deemanii nagaan akka isaan nu deebi'aniif tasgabbaanii keessattuu imalaa yoo tasgabbaa'e shufeeriin tasgabbaa'a imalaa yoo tasgabbaa'uu baate dafii qaqqabsiisii dafii oofii kan jedhu ta'e shufeeriin konkolaachisaanis akkasumatti ariitiidhaan oofuu danda'a. Ariitii balaa tiraafikii hambisuudhaaf akka isaan tasgabbaa'anii oofan gochuudhaaf imalaan keenya immoo hamileedhaan gara maatii isaa akka deemu dadhabbiillee akka qabu kanumaa jenneet sagantaa shaayii bulnaa kun
asirratti qophaa'ee jira. Magaalaan Shaggar magaalota sochiin geejjibaa itti heddummaatu keessaa tokko. Kanaaf akkaataa balaa tiraafikaa hir'isuun danda'amu irratti hubannoo uumaa deemuun barbaachisaadha kan jedhan immoo itti gaafatamaa kutaa olaanaa nageenya tiraafikaa qajeelcha olaanaa magaalichaa Inispeektara olaanaa Maammush Caalaati. Balbala shananiinuu hojiin hojjetamu hojii nageenya tiraafikii fi balaan tiraafikaa akka hin geenye hojiin guddaan hojjetamuu qaba. Hojii wal fakkaataatu hojjetamuu qaba. Iddoo addatti konkolaachisaa, iddoo addatti gannatu jira, iddoo addatti immoo sochii hawaasaatu jira. Kana waan ta'eef konkolaachisaanis of eeggannoo akka godhu, to'ataa tiraafikii keenyas immoo akkaataa inni to'atu balaa tiraafikii xiqqeessuu irratti taargeet goonee to'annaa keenya jechuudha. Akka kutaa magaalichaattis hojiileen hubannoo uumuu hojjetamaa tureen balaan tiraafikaa hir'atu odeeffanne. Jijjiirama argannee jirra jechuudha. Fakkeenyaaf kan baatii 9 yoo laalle bara darbe lubbuu nama 12tu darbee jechuudha. Bara kana garuu lubbuu nama 4ti. Innumtiyyuu darbuun qabuyyuu garuu Waaqayyoos nu gargaaree itti dabalamee lubbuun du'a hir'isuu dandeenye jirra jechuudha. Hawaasnis yeroo miilaan imalu daandii isaa bitaa qabatee deemuu akka qabu yaadachiisanii akka kutaa magaalichaattis duulli hubannoo uumuu cimee itti fufaa jedhaniiru. Sochiin dinagdee hawaasummaa fi investimentii adda addaa keessatti baay'atu. Sochiin namaallee karaa sanaan baay'ata. Sanaan wal qabatee hanqinni daandii kan jiru waan ta'eef baay'inni konkolaataas kan jiru waan ta'eef sababa kanaadhaan balaan tiraafikii akka hin geenyeef irra deddeebiidhaan balaa tiraafikii hamma gahaa jiru yaaddessaa ta'e kana xiqqeessuudhaaf hubannoo hawaasaa kallattii adda addaadhaan taasifamaa kan ture ta'uu isaadha. Uummanni kan keenya warri afaan keenya dhaga'u, warri afaan amaaraallee dhaga'u, warri gartanii ergaa kallattiidhaan kennamu warri caqasnu wanni karaan kun ittiin balaan kun ittiin dhaabbachuu danda'u ergaa masjiidarraa darbu, ergaa waajjira qaama nageenyaarraa, waajjira poolisiirraa ergaa darbu gurra qofaan odoo hin taane qalbiidhaan yoo dhaggeeffanne hojiitti immoo yoo jijjiirree jenne wanni kun tasumayyuu dhaabbachuu danda'a jechuudha. Waqtii gannaa wal qabatee balaa tiraafikaa uumamuu malu xiqqeessuuf poolisiin tiraafikaa, ejansiin geejjibaa fi hawaasni kutaa magaalaa Furii ammumaa xiyyeeffannoo itti kennanii kan hojjetan ta'uu nutti himaniiru. Waliigalaatti gannaa wal qabatee rakkoo jijjiirama qilleensaa wajjin kan wal qabatu balaan tiraafikii hin dabala. Sanaan wal qabatee ogeessi keenya to'annaan akkuma jirutti ta'ee hubannoo hawaasaaf kennu, lafoo deemaadhaaf kennu, konkolaachisaadhaaf kennu, warshaalee keessatti dhaabbilee adda addaa keessatti hojjettootaaf kennuun to'annaa keenya keessumattuu balaa tiraafikii xiqqeessuu danda'u irratti xiyyeeffannee to'achuun nurra jiraata. Ganna dhufuu fi of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Keessattiyyuu konkolaattota wal qabsiisee yeroo gannaa teeknika konkolaataa wal qabsiisee balaa yeroo baay'een qaqqaba waan ta'eef balaan kun akka hin qaqqabne dursinee teeknika konkolaataa irratti hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Amma gara gannaatti deemaa irra ganni immoo amaluma isaatiin qilleensa jijjiiramaa roobni hin rooba hurriin hin jiraata. Kana wal qabatee balaan tiraafikii hin dabala. Kana wal qabatee konkolaachaadhaaf gaafa hubannoon kennamu haxooftuusaa akka sirreeffatu, gommaasaa akka sirreeffatu, akka amala haala qilleensa yeroo sanatti akka konkolaachisu hubannoo kennaa deema. Kutaalee magaalaa Shaggar hafan hundattuu xiyyeeffannaa kennuun sochii duula hubannoo uumuu itti fufiinsaan kan kennamu ta'us odeeffanneerra. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu har'aaf qabanne xumureerra qophiilee poolisii afaan biroo waliin turtii gaarii.